Bulchiinsa Dirree Dhawaatii qaameensa guyyaan birmadummaa mata duree tokkummaan birmadummaa hunda galeessaaf jedhuun qopheessummaa biiroo haqa nageenyaa fi dhimmoota seeraa bulchiinsa Dirree Dhawaatiin sagantaalee garaagaraatiin dabalamee kabajamaa ooletti jira. Kantiibaan bulchiinsa Dirree Dhawaa Obbo Kadir Juhaar kabaja guyyaa birmadummaa kanarratti argamuudhaan haasawa taasisaniin walabummaa biyyaa kabachiisuudhaaf gootota keenya kan halkanii fi guyyaa wareegama lubbuu kabalanii turan maraaf galannee haa ga'u erga jaan boodam. Karaa garummaa xiqqoo gidduu keenya jiru moggatti dhiifnee walabummaa biyyaatiif gamtaadhaan waliin haa dhaabbannu jaaniiti jiran. Itti dabaluudhaan kantiibaan bulchiinsa Dirree Dhawaa uummanni Itoophiyaa birmadummaa isaarratti uummata harkaan kenninee fi goota biyya isaatiif dhaabbatudha. Biyyi teenya Itoophiyaan biyya birmadummaa isii eeggachuudhaan alaabaa isii guutuu addunyaa irratti ol qabdee jiraatteef sirna gita bittaarraa hanga federaalizimii paan afrikaatti biyya birmadummaa isii eessifachuu bira kutte afrikaa guutuuf dhaabbachaa turteedha jedhan. Itoophiyaa luwaalaawinnataachoon yemmaayidaraadaru lakibruwaa bakuraat yemissawu yejagnoch yahagar bamahoonwa lezemanaat banatsaannat sandaqwaan kaffa adirgaa yenoorech hagarnaat. Uummanni Itoophiyaa birmadummaa isaarratti uummata harkaan kenninee fi goota biyya isaatii fi kabaja biyya isaatiif dhaabbatudha. Biyyi teenya Itoophiyaan biyya birmadummaa isii eeggachuudhaan alaabaa isii guutuu addunyaa irratti ol qabdee jiraattedha. Sirna gita bittaarraa hanga federaalizimii paan afrikaatti biyya birmadummaa isii eeggachuu bira dabruudhaan afrikaanota maraaf abukaattoo dhaabbachaa turtedha. Abukaatoo fi barsiiftuun seeraa Adde Salaamaawwitii Guutii fi Dr. Zariyum Taamsaas Yuunivarsiitii Dirree Dhawaarraa barreeffama qorannoo dhiyeessanii mariin irratti taasifameetti jira. Barreeffama walabummaa diinagdee dhiyaate keessatti akka biyyaatti biyyi teenya diinagdeedhaan 26 irra jiraachuu fi bara 2030 gara 36 ol guddisuuf karoorri qabamee akka jiru himameetti jira. Kabaja guyyaa walabummaa kanarratti nageenya bulchiinsaa eeguu fi hojii misooma bulchiinsaa saffisiisuu keessatti qaamota gahee olaanaa raawwatan kanneen aanaalee Sayilan bulchiinsaatii fi kilaasaroota afran aanaalee baadiyyaa bulchiinsaa akkasuma abbootiin qabeenyaa gibira yeroodhaan kafaluun dirqama isaanii baatan dabalate seektoroota garaagaraarraa hojii boonsaa hojjetaniif badhaasni beekamtii laatameefiitti jira. Qaamee sadii guyyaa birmadummaa akka bulchiinsaatti kabajame kanarratti kantiibaa Kadir Juhaar dabalatee afayyaa'i mana marii bulchiinsa Dirree Dhawaa kabajamtuu aadde Fatii Aadan itti aantuu afayyaa'i mana marii bulchiinsa Dirree Dhawaa aadde Kariimaa Alii akkasuma wirtiwulee nageenyaa poolisaa wirtiwulee nageenya bulchiinsaa poolisii federaalaa raayyaa ittisa biyyaa akkasuma mana amala sirreessaa biiroo haqa nageenyaatii fi miseensonni poolisii bulchiinsa Dirree Dhawaa argamanitti jiran. Qaamee sadii guyyaa birmadummaa akka bulchiinsaatti har'a kabajame kanarratti kantiibaa bulchiinsa Dirree Dhawaa kabajamoo Kadir Juhaar dabalatee afayyaa'i mana marii bulchiinsa Dirree Dhawaa kabajamtuu aadde Fatii Aadanii fi itti aantuu afayyaa'i aadde Kariimaa Aliitii fi hooggantuu biiroo maallaqaa fi diinagdee bulchiinsa Dirree Dhawaa aadde Muluukaa Mahammad akkasuma wirtuulee nageenyaa bulchiinsaa poolisii federaalaa raayyaa ittisa biyyaa mana amala sirreessaa biiroo haqa nageenyaatii fi miseensonni poolisii bulchiinsa Dirree Dhawaa argamaniitti jiran. Qaama guyyaa kabaja guyyaa birmadummaa kan ta'e sagantaan amna miilaa hooggantoota olaanoo fi bakka bu'oota kutaalee hawaasaa garaagaraa hirmaachise hoteela bii kaapitaal irraa hanga waajjira kantiibaatti gaggeeffamuudhaan sirna alaabaa fannisuutiin goolabameetti jiram.